وسيعود غريبا فطوبى للغرباء. Diin kun gaafa eegalamuus keessummaaleen eegalame, keessummaatti eegalame jechuudha. وسيعود غريبا ammaas akkasi keessummatti deemuun deema jigara boodaattis. فطوبى للغرباء gaariin taadha jee. فطوبى gaariin ta'a للغرباء orma gaafanni eegalamuu inaa dhaabbatees. Ammaas gaafa inni gara boodaatti immaa keessummaa ta'u warra jala dhaabbatee fi gaariin taadha jennanni taadha. Wani gaarii cimaa taafaadha. Eegiin gaariidha gariiba ta'uun isaa beekamaadha. Qalbiin teenya wama qofaa'uu diin kana irraa fagoodha. Waan biroo takka waan diin hin ta'in takka keessa jabaadha. Ammoo sanii lakinnee diin kanatti hobbaa deebine hedduu gaarii ta'e jechuudha. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam olmi isaanii nama isa jabeessan hin qaban. Bakka tokkotti hojitan gosummaan hojii jabeessi jedhanii. Waa'ee dadhabe kana malee gosummaa isa hojii jabeessi didi. Wanti hedduu isaanii dhufe san dilli namni itti dhumee seesan cufaa'uu amantii irra tokko ta'u. Yoo amantii irra tokko ta'ani rakkoon takka illee hin jiru. Yoo amantii irra adda adda ta'ani rakkoon ima jabaatti malee hin jedhamtu. Amma dubbiin reefu isheenii jedhan ormi warra walloo san akka gaafa kiyyoo keenya asii ol cabee ol cabe san gaafa san dhufaniiti gargaarsa orma kanaa fidan nuu fidan gargaarsa. Adda ta'ee irratti haftuu isaan qabate jechuudha. Akkasuma biyya irraa buqqa'anii maatiinii fi dhalaa fi dhiitti jirtuu bakka buqqa'anii waa takka illee waa hin harkatan hin qabne akkasi jiranii sanigaa adoo cinaa dhaabbanne namni humni cinaa dhaabbate muumminni waan obboleeyyootee jecha waan gartee islaamummaa guutu muumminni muuminaa bakka jaarmayaati. Jaarmeen kun gariin garii kana keessa amma inni kun gaafa jaaran dhagaa tokko tokko bulkee tokko tokko ijaarame. Akka addunyaatti yoo kaasnee ni dhiisne dhiisuu dandeenya. Humni akkas ta'u masjidni kun gaafa ijaaramu bulkee dhaabbii tokko tokko ogeessumaan kaayee kaayee kana ijaarame. Eega takka ijaarame booda namni jiichu addunyaatti wal geessu wayita kanamma dhiibanii dhiisanii dhiisanii dhiibanii wayita kanamma addunyaa wal geessu dhiisanii dhiisan akkas ta'uu qabu jechuudha. Achii beelaan jiruu fi nu asii rakkoo wal buus tokko ta'uu qabna. Hoggaa akka jaarmee kanaan taanaan Rabbiin nu haa jaaru qalbii keenyaatti islaamummaa Rabbi nu haa godhu. Wanni asirra jirtuun hangi asin jiru waan xiqqeessoo wanta namootaati hedduudha. Wanta namootaati hedduudha. Saniin akka waan qabnu tanaan luba san akka nu Rabbii warra biyya kun waa godhu irraa biyya keenya Rabbi san waa godhu. الدين مدي غريب وسيعود غريبا وطوبى للغرباء. غريبة الدين ولا لاني. أحمد درت غابر يوجيدا غندما جيرو خبيلا قهر كراسي جيرنا ولا قبل اليوم غندما جيرو خبيلا قهر كراسي خبيلا كنا قولوني دلتني خبيلا أجل هو مشاتي ومشاتي غلطني. خسارة وجه قدر كتير وإنما هي الدنيا لا هي أمتا بجنا قرآن بتو أمل لما قرآن بتو وقال خنمتي أنغم يوسيتيما كتاب يتكا أنغ صلاة صومنا بيغا كاجي خنتيما ديني برد يعني بلتني وكخنا بلتني قبوزي غندا يونيورسيتي سامي راتي خبير جراتي خبير أنا مكا سبولاني أكثر دوبا جولے برچیزے گندی وان قبو سني ورانا جراكي سوغنا وقبي سني نندو كولي كذا وجرا يو كالتا تمالي ولا يبان مرشي دامي كبتان فرجتكم وانا مغاري مفيد دامي خيشي دامي خنا يبدو بمكاينا فوضو لغالي سيدامي أكد ملال والإسلام من زكاة واجب قديمي ولا متفق نجودا مسكيني بلباني وإبن ساخي جاهبه بكتي بدأت هذا تويتو دباني يقاسنا ولي الأمر دباني في قباتان ولي الأمر جلافه دبا في قباتان ولي الأمر دباني ربي ساتي خلقي قباتا عزيز هوني قباتاتي نمرختا نقدتا إني سأخنا بتتا تنافو ربي كفاهو دول كفاهو خيرهم فا سنلافتو ونكنا وروه ونخمودا ونخمودا خان قباتا لا خنام كنا كوني دمان كوني ربي ساتي يا ربي راكسي ورين سابر خيسي كي إسني آخر خطوريني أما نام سيدي خريسي لا محمد كجرغوني نموت القرآن برسيسو نموت القرآن برسيسو مركز قوتني نموت القرآن برسيسو أزو خمغارا كيسا وقدا بيوم إسنغامو نمو بكا بكا نمترمان بكا خمير مليكا بريسا جنان نمتر سنين ندرسو تاني درسان دني سنان خيم يوم جاتے درسان تنانی بقیتی برسنی برسنی هذا منا تجيبك بيوجه تنجي بقوا برسائنا أبا منا خدين أكاوش إتربا برسائنا أكبر نور إتركلو أكني أكبر بوني تيوكل يبنو لكبار ملي أكبر سير إبن سيدي سيأتي في آخر الزمان دجالون كذابون المخجبون كانوا هاجرا والمجددون كانوا هاجرا قريب سائر المهتدين أجلسا وإذا سجدت بلو ثمني بلو ثمني بلو ثمني يوتي يا بيتي كبرني وأنت الإسلام مانتني أركان إسلام ما رقمني أركان إيمان رقمني لغا خاني برني قلني جلتون سن أمنا كبني كلبا وان جين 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 دلو دي جمالي محمد أمتا سبيبرا أمتا كوني تو تفيدون بطانوان تفنيتي هررگے گیانا وان بینوخن ورمان Keetii gabaafna jedhanii asi gayyaan fa'i sheeka tokkoon jira karaa isaa godhan. Maaliif deemtan jennaan, waan akkana akkana akkanaatiin deemnaa jedhanii. Karaa irra jallaati, karaa irra jallaadha. Duuba yoo Quraanatti amantan waan hadiisa Rabbii amantan qabdanii, Quraanatti amanuu qofa jechuudha. Faranjiin baase karaa kana. Quraanatti hoggaa amantan hadiisa Rabbii itti amanuu waan barbaachisu. Hadiis Nabii Quraana moo Quraanaa miti jee gaafate. Quraana miti jedhanii. وما ينطق عن الهوى. Quraana moo Quraanaa miti jee, Quraana jedhanii. Akkan ta'uudha wayin dubbatu Quraanumaa jee uleen dachaasu godhan jechuudha. Asoo dhufne uleen dachaasu. Akka yoo ta'u sana asoo dhufnee kuni uleen dachaasu jechuudha. Akkanaatiin dhufaa jiran. Wanni Nabiin Quraana irraa fuudhee kaaye, Quraana irraa fuudhee kaaye, dachaa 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 qophaa'aa kan jiru. Salaata dubbatee Quraana keessatti. Salaata kana akkaataatti salaatan Nabiin hin jeen. Hajjii dubbatee akkatti hajjii godhan nabiyya keenya Rabbiin beeksise akkana hajjii godhan jee. Salaatiniis sadii malee hin jiru jedhanii lollisan. Rabbiin dubbatu. Subumaa fi asrii fi subumaa fi asriidhaa fi magriba jedhanii. Asanii yookaan asanii kun Kana ifa wanni deebisu beekumsaa deebi'an hanga malee acheetti jira. وما ينطق عن الهوى eegaa tuqii kuusaadhaan dubbanne إن هو إلا وحي يوحى. Beeysa wuutaan beeysi malee Nabi Muhammadin dubbatu jaakal ta'u Quraanaan tokkummaa jedha oleeffachaa jira. Aswaatuma ilaalamee jechuu jallisallaan akka lubbuun feetu namaa ta'u isa dhabdeeni warra haqquu jala deemu dhufaa jaallatatti jechuudha. Tanaa isin dhaaman dhaamsa kiyya isin warri naannoo qonnaa teessuma as keessa jirtan. San cufaa'uu namicha Quraan isinii barsiisa gandaadhaan. Amma katara isaan barsiiftu waan barsee bira deema, waan barsee bira deema, amma sadii afur barbaada gahe. Namichi gandaa immoo eegatti xiyyeeffate, eegatti karaa bu'ee guyyaa tokko dheeraan ooluu barsiisa. Karaa sun seenu malee Quraan hin baramu. Amma gaa waan gartee orma beela jiru san, orma beela jiru san sanii waan Rabbiin isin beeku, waan Rabbiin isin beeku. Namuu meeshaa gaddaadha, nama waan isin beeku. Jenne san nu beelee sun hin dandeenya. Quraan kaasuu ni dandeenya orma sanii. Ormi san orma qabaataadha. Jireenya dhaabootaa. Ormi qabattoota jireenya qabaataadha. Kanaaf jecha amma xiqqaa qabbaneessi yaa bara keessa guddaa sitti olaanuu wala qooduu sinaa baasu.